hormone of posterior pituitary gland hormoonii pituitary gland isa gara duubaatti raamattu hormoonota isaa laalla. Inni jalqabaa oxytocin inni jedhamu kuni these are group of drugs that cause contraction of uterus. Gareelee dawaadhaa kan uterusiin akka kottoonfattu taasisan. Isa saniin oxytocin jedhaniin. Oxytociniin actioniin isaa gochisaa tokko oxytocin stimulates the uterus. Uterusii kana kakaaseeti cause physiological types of contraction. Akka wali kottoonfatee ilmoo of keessaa baasu taasisu dalagaan isaa. Inni lammaffaadhaa it cause maal godhaa? It also cause ejection of milk through contraction of myoepithelial cell around the alveoli of mammary gland. Xannacha aannanii irra seelii myoepithelial jedhamtu kan naannawa alveoli xannacha aannanii harmaa kanarra jiru san seelii san contract godheeti akka aannan cubu akka aannan bahu taasisa inni kun. Dalagaan oxytociniidhaa abbaa lama. Tokko uterusii kana stimulate godhee akka inni contract godhu taasisu. Inni lammaffaadhaa aannan akka bahan taasisuudha. Dalagaa lamaa kana qaba. Pharmacokinetics'n oxytociniidhaa sochiin inni qaama keessa godhu it is inactivated orally. Yoo afaaniin fudhatame dalagaan isaa hin dalagamu. Inactive ta'a. And absorbed rapidly after intramuscular administration. Inni kan dafeetti xuuxamu yoo IM'dhaan dirame intramuscular yoo kennamu taate dafee xuuxama. It can also be absorbed from nasal and buccal membrane. Yoo funyaanillee hin kennamee fi hidhii between cheek and gum yoo kaayame dafee xuuxama. Oxytocin is administered intravenously for initiation and augmentation of labor. Oxytociniin kun IV'dhaan illee ni kennama. Yeroon IV isa kennamu yeroo akkamii? Yeroo initiate godhuu barbaanne, eegalchiisuu yoo barbaanne, ciniinsuu eegalchiisuu yoo barbaanne, akkasumas augmentationiidha. Augmentation jechuun humnasiisan irratti dabaluudha. Akka dabalataatti. Fi eegalchiisuudhaaf illee IV'dhaan ni kennina. It can also be administered intramuscularly for control of postpartum bleeding. Dhiiga eega dhalanii booda namarraa yaa'u san to'achuuf IM'dhaan ni kennama. Afaanii waan hin ta'in karaa hundaanuu kennuu ni dandeenya jechuu isa kana. Yuuziinsa faayidaan isaa maali? Tokkoffaa induction of labor. A woman with uterine inertia warreen uterusiin isaanii kuni sirriitti contract hin taane warreen uterine gadaamessi isaanii sirriitti hin kottoonfanne ciniinsuu eegalchiisuudhaaf induct godhuudhaaf akka jabaattu godhuudhaaf. Kan biraa relief of breast engorgement during lactation. Dhukkubuu aannaniin garmalee guutamee harmi kun aannaniin garmalee guutamee akka inni hin cinqineef during lactation yeroo harma hoosisan. Few minutes before breastfeeding harma luusisuudhaan dura yeroo waa xiqqoo dura yoo kennineef as nasal spray funyaanfatte yoo facaafattee garmalee inni kun aannaniin guutamee akka hin dhukkubne godha. Relief irraa godha. And postpartum hemorrhage. Faayidaan isaa sadeen kanadha. Dhiiga dhala boodaa dhaabuu, harma aannan kana maddisiisuu fi dhukkubbii sanirraa xiqqeessuudhaa fi ciniinsuu eegalchiisuu. Faayidaan oxytociniidha.
Side effectiin isa kanaa maali? Rakkooleen inni kun fiduu danda'u tokko oxytocin may cause overstimulation. Uterusii kana humnaa ol kakaaseeti lead to rupture of uterus. Uterusiin kun akka tarsa'ullee taasisuu danda'u. Yeroo ta'u, in presence of cephalopelvic disproportion. Mataan mucaatii fi pelvikiin haadhaa yoo ka waliin ginne taate. Mataan mucaa guddaa ta'ee pelvikiin xiqqoo taatee yoo ilmoon tun bahuu didde yeroo dawaa kana duubaan itti kennine humnaa ol dhiibeeti uterusii kana dhoosuu danda'a. Therefore, it is contraindicated. Kanaafuu inni kun dubartoonni inni hin kennamnee fi women with uterine scar warreen kanaan dura gadaamisi isaanii godaannisa qabu hin kennamu dhoosuu waan danda'u. When given intravenously yookaan IV'dhaan kenname maal fiduu danda'a? May cause water retention. Bishaan akka qaama keessatti hafan taasiseeti leading to water intoxication. Bishaan qaama keessaa bahuu akka didan godha yoo IV'dhaan kenname. Kanaaf IV'dhaaf hin kennamu jechuudha. Dawaaleen gosa kana jala jiran keessaa tokkummaas prostaglandin. Prostaglandiniin they induce labor at any time during pregnancy. Yeroo ulfaatu yeroo hunda ciniinsuu kaasuu danda'a. But are most effective at third trimester. Yeroo xumuraarra jirtu garuu dafeeti itti kaasa. Yeroo xumuraarratti irra effektiiviidha. Yeroo hundaa'u ciniinsuu kaasuu danda'a. Namni garaa qabu prostaglandiniin medicationin kun ciniinsuu kaasuudha dalagaansa. At any time. Yeroo ulfa qabdu yeroo hunda kaasuu danda'a. Yeroon inni most effective ta'u garuu as third trimester. Yeroo torbaan xumuraa keessa jirtu yeroo san. In female reproductive system. Reproductive sirna wal hormaataa dubartootaa keessatti prostaglandiniin kun naachuraalii jira. Prostaglandin E'dhaa fi F jedhanii jira. Are found in ovary. Ovary irra ka jiru. Ovary keessa ka jiru. Akkasumas endometriumii keessa jira. Keessa uterusiidhaa kan. And menstrual fluid irrallee ni jira. Fluidii dhangala'aa dhiiga baatiitii wajji hawwasu. Which are responsible for inni kuni maal dalaga? Naachuraaliidhaa kuni for initiating and maintaining normal birth process. Adeemsa ciniinsuudhaa kana eegaluudhaa fi akkasumas adeemsa kanatti fufsiisuudhaaf dalagaansa naachuraalii. Kan nuti alaa kenninu kun ammoo prostaglandiniin kun kan artifishaali. Prostaglandin F, prostaglandin F2 alpha and prostaglandin E kuni stimulate both tone and the amplitude of uterine contraction. Hanga inni jabaatu, hanga inni kottoonfatu. Toon jechuun saayizii isaati. Amplituudii jechuun ammoo humna. Saayizii isaatii fi humna isaa ni dabala. Akka jabaatee sirriitti wali kottoonfatee waa dhiibu san godha. Adverse reactioniin inni kun fidu maali? Rakkoon inni kun fiduu danda'u nausea fi vomiting fiduu danda'a. Headache, diarrhea and fever. Wantoota akkanaa kana fiduu danda'a. Laayidaan kanatti fiduu danda'a. Prostaglandin should be used. Inni kun yeroo itti fayyadamuu dandeenyummaas cautiously of eeggannaadha. Yeroon isa kanatti fayyadamnu in the presence of hypertension. Yoo hypertensioniin kan jiraatu taate, angina, chest pain yoo qabaatu taate namni and diabetes warreen DME qabaniif of eeggannaadhaan itti fayyadamna. They are contraindicated. Namni inni kun hin kennamnee fi in the presence of cardiac, renal, pulmonary or hepatic disease. Yoo dhukkuboonni kun jira ka onnee, ka kalee, ka sumbaa, ka tiruu dhukkuboonni kun jiraatan hin kennamu inni kun. Prostaglandiniin kun. Dawaan itti aanu ergometiriin. Ergometiriin kun this is one of the ergot alkaloid jedhaniin. Alkaloidii garee ergot jedhamturraa dhufe which has the ability to cause
contraction of uterine smooth muscle. Maashaalee lallaafaa uterasii keessa jiru akka wali kottoonfatu taasisuu kan danda'u. It causes sustained uterine contraction. Wali fufa uterasiin kun akka walitti kottoonfatu. Kottoonfachuun isaa hongaya akka ta'u taasisa inni kun. Dawaan ergomeetiriiniin kuni it is completely absorbed after subcutaneous and intravenous administration. Guutuu kan xuuxamu yoo subcutaneousiin kenname fi IVdhaan yoo kenname guutuu xuuxama. It is metabolized in the liver. Eessa keessatti metabolize ta'a tiruu keessatti. And eliminate in the urine. Hafteen isaa fincaanii wajjin ba'a. Liver damages warreen tiruun isaanii miidhamtee jirtu. Enhance toxicity of ergot alkaloid. Dawaan kun akka summaawwan taasisa. Summummaan dawaa kanaa akka cimtu taasisa warreen tiruun isaanii miidhaa qabdu. Sababni isaa maaliif inni tiruu keessatti metabolize ta'a jenna. Yoo metabolize godhuu hin dandeenye summii ta'a jechuudha. Warreen rakkoo tiruu qaban irratti. Eenyu fayyadamna? Use of ergomeetiriin is after delivery of placenta eega hobbaatiin baatee if bleeding severe yoo dhiigni kun irraa dhaabbachuu didee dhiigni severii ta'e isa kana fayyadamna. To prevent postpartum bleeding. Dhiiga dhala boodaa san ittisuudhaaf itti fayyadamna. Ergomeetiriin kan. Adverse side effect isaa nausea and vomiting. But serious toxic effect are. Summummaan isaa garuu waa xiqqoo. Warreen rakkoo tiruu qaban irratti garuu hin kennamu jechuu inni kun. Inni biraa katti aansinee ilaallu adenocortical hormone. Adenocortical hormone hormoonota adenocortical jedhaman. Garee hedduudha adenocortical hoggaa jedhan garee takka qofaa miti. Hormone control metabolism of carbohydrate, protein, fat, and water and electrolyte. Metabolismii isa kanaa ka to'atu hormoonota metabolismii carbohydrateidha, proteinii, faatiidha, bishaanii, electrolyteidha kana to'atuuni adenocortical hormone jedhaniin. Adrenocortical hormone ka jedhaniin kuni kilaasii qaba. Classified into glucocorticoid, mineralocorticoid, and sex hormone jedhaniin. Glucocorticoid kan jedhaniin hormoonota abbaa lama. Cortisonii fi hydrocortisone or cortisol warreen jedhamu. Mineraloon ammoo glucocorticoidiin glukoosii irratti xiyyeeffata. Glucoo bakka irraa dhufu. Mineraaloo kan jiru kun ammoo mineraaliidha dalagaansaa. Mineralocorticoidiin aldosteronii fi desoxycorticosterone warreen jedhaman. Sex hormooniin estrogenii fi androgen warreen kana. Mee glucocorticoid ilaalla. Warri adrenocorticoid jennee san keessaa. The important glucocorticoid secreted in the man is hydrocortisone jedhama. Glucocorticoidiin nama keessaa maddu keessaa barbaachisaa ka ta'e hydrocortisone. It poses some mineralocorticoid activity as well. Inni kun hydrocortisoniin kun dalagaa mineralocorticoidiidhaaf illee ni dalagaa amma tokko. Hydrocortisoniin kun. Cortisone is less potent jedha. Cortisoniin kun waan hedduu humna hin qabnee fi converted to hydrocortisone by liver. Tiruudhaani gara hydrocortisoniitti jijjiiramee dalagaa dalaga. Sababni isaa cortisoniin kun humna waan hin qabneef. They are classified as warreen glucocorticoid jedhaman kuni garee sadi qaba. Short acting warri yeroo gabaabaadhaa cortisonii fi hydrocortisone. Intermediate acting
Prednisolonii fi triamcinolone. Long actingiin dexamethasonii fi betamethason. Warreen kun glucocorticoid jedhaman. Dexamethasone and betamethason have got high glucocorticoid activity. Dalagaa hedduu glucocorticoididhaa kan dalagu isaan kana lamaan. Dexamethasonii fi betamethason. Warreen kun ammoo while cortisone and hydrocortisone have high mineralocorticoid action. Dalagaa mineraaloo dalagan. Garuma gulukoo ta'anii garee mineraalootii wajji dalagan. Therapeutic activity isaan kun dawummaadhaaf wanni isaan dalagan in inflammatory disorder yeroo inflammationiin jirtu proportional to glucocorticoid activity. Walqixa dalagaa glucocorticoidiin dalaguu fi dalagaan dawaan kun dalagu walqixa. Akka hormoonii naachuraalii san bakka bu'ee dalaga. Akshinii qaban isaan kun. Hormoonii kana hoggaa jalqaba dubbannu meetaaboolizimii kaarboohayidireetii, faatiidhaa, kawatariidhaa hunda dalagan jennee dubbanne. Action on carbohydrate metabolism. Carbohydratein yeroo chemical reaction hoggaa geeffamu akkam godhanii anti insulinic effect. Faallaa insulinii dalagan. Decrease peripheral utilization of glucose. Glucoosii gara fageenyaatti deemu gad xiqqeessa. Glucocorticoidiin. Increase gluconeogenesis. Glucoosiin haaraan akka oomishamu taasisan. Promote glycogen store. Glycogeniin akka store ta'u san godhan. Carbohydrate metaboolizimii kaarboohayidireetii keessatti dalagaan isaan kun dalagan hanga kana. Proteinii hokkam godhan. Protein metabolism inhibit protein synthesis. Proteiniin akka uumamne godhan. Increase catabolism. Hanga inni caccabu godhu dabala. Proteinii akkam oomishama. Dhorkaniiti. Increase catabolism. Akka inni caccabu godhanii faatii hokkam godhan. Interfere with fat storage. Faatii kuufama isaa akka inni hin kuufamne dhorkaniiti. Causing deposit with characteristic distribution. Akka isaan kun faca'an godhan. Bakka takkatti kan kuufamu. Distribution neck morma faarratti. Supraclavicular area naannawa gateetiitti. Akkasumas face naannawa fuulaatti akka achitti deeman godhan. Faatiin kun akka bakka takka qofatti hin kuufamu. Qaamarra facaasan jechuudha. Electrolytiidhaa fi water metabolism irratti sodium and water retention fidan. Dawaaleen kun yoo kennaman bishaanis qaama keessaan bahanii soodiyamiinis qaama keessaan bahu. Yoo soodiyamiin qaama keessaa bahu baate pootaashimiin gad bu'aa haayipookaaleemiyaa fidan. Kana jechuun namtichi kun qaama ni dhiitama jechuudha. Akkas godhan. Suppression of pituitary adrenocortical system. Yoonii fi siistama kana suppress goone. Yoonii fi siistama adrenocortical system jedhamu kana xannacha pituitariitiin hoogganamu kana yoo suppress goone yoo dhaabne wantoonni dhufu maali? Central nervous system irratti euphoria fidan. Euphoria jechuun garmalee gammaduu. Euphoria jechuun excitement jechuudha. Excess happiness. Gammachuu dhufa. And stimulation. Ni kakaasan. Yoo inni kun suppress ta'e adrenocortical systemiin kun suppress yoo ta'e sammuutti gammachuu dhaga'ama. Cardiovascular irratti restore vascular reactivity. Dalagaan onneedhaan saffisti. GIT irratti increase gastric acid secretion. Dhangala'aan garaacha keessaa maddu akka dabalu godha. Blood irratti dhiiga increase number of
RBC. Seeliin dhiiga diimaa lakkoofsaan akka heddummaattu. Fi hypercoagulability. Dandeettiin kan taruudhaa akka dabaltu godhan. Pilaatileetiidhaas ni heddummeessanii. Uric acidii qaama keessatti oomishamu increased excretion akka bahu qaama keessa. Calcium metabolism. Dawaaleen sun metabolismii kaalshiyamii irratti wanni isaan godhan increase calcium excretion. Kaalshiyamiin akka qaama keessaa ala bahu godhaniiti. Haala kamiin kaalshiyamiin akka ala bahu godhan interfere with calcium absorption. Akka xuuxamne godhan. Akka xuuxamne godhaniiti yoo xuuxamuu baate ala baha jechuudha. Anti-inflammatory. Yeroo inflammationii jiru dawaaleen kun beek akka anti-inflammatoriitti dalaganii. Akka anti-inflammatoriitti hoggaa dalaguu eegalan maal godhan? Inhibit exudation. Malaan akka uumamne godhan. Inhibit exudation. Malaan akka uumamne dhorkuu. Capillary dilatation. Capillariin akka babal'atu godhaniiti. Migration of phagocyte. Phagocyte wanni seelii du'ee nyaatu sun akka achi deemtu godhanii fibroblastiin akka uumamu. Kun egaa inflammationii balleessuudhaaf akka fayyuuf. Inhibit fibrous tissue formation. Tishuun duduutee akka achi keessatti hin uumamne akka irra deebitee remodel taatee akka tishuun sun waliif fayyitu godhan. Anti-allergikiidhaafis ni fayyadama akka anti-allergikiitti. Through inhibition of antibody production. Antibody qaama keessatti uumamu san akkan uumamne godhuudhaani suppress tissue inflammatory response. Deebisaa silaa tishuun waan keessa seene saniif inflammationii saniif deebiftu san gad xiqqeessan. Allergic reactionii xiqqeessan jechuudha. Absorption in the fat. Carraan isaatii fi xuuxamuudhaa maali? Fat jechuun carraadha. It has fair absorption. Walqixa xuuxaman. Bound to alpha globulin in the liver. Globuliniin plasma protein. Plasma protein kanaan marfamuudhaani tiruu keessa dhaqanii tiruu keessatti cortisoniin gara hydrocortisoniitti jijjiirama. Cortisone is converted into hydrocortisone. Therapeutic using dawaaliin asii olii dubbanne kuni maaliif dawaa eenyutiif fayyadamna? Replacement therapy in addiction disease and addisonian crisis. Rakkoo hormooniidhaati. Addiction disease jechuun dhukkuba hanqina hormoonii irraa dhufu. Isa saniif akka bakka bu'iinsaatti replacement. Kabiraa akka anti-inflammatoriitti fayyadamuu dandeenya. In condition like collagen disease. Collagen disease jechuun dhukkuba lafee keessatti. Collagen jechuun wanna lafeedhaa fi maashaa kana wal qunnamsiisu. Waan jajjabduu san kaartileejii san yoo rakkoon achi jiraate fakkeenyaaf ruumaatooyid kaardaayitas. Ruumaatooyid kaardaayitas jechuun rakkoo onneedhaa sababa ruumaatik fiivariitiin dhuftu. Kan seeliin ifumaaf ifa ajjeeftee dhuftu beekisiin sun. Kabiraa arteraayitas, jointi arteraayitas, jointi inflammationii. Sanfaadhaaf akka dawaatti itti fayyadamna. Ka sadaffaadhaa hypersensitivity reaction. Allergikiidhaaf jechuudha. Fakkeenyaaf bronchial asthma dawaadhaaf itti fayyadamna. Warri asmii qabu. Status asthmaticus. Asmaa dawaalee short bronchodilator irratti kennamee fayyuu diteef. Blood disease dhukkuba dhiigaatiif illee due to circulating antibody autoimmune disease warreen qaban. Immunitiin ofiitirraa immunitiin ofii of wallaaltee yoo balleessite dhiigarra rakkoo yoo geesse akka saniif furmaataatti itti fayyadamna. Hypersensitivity waan xiqqeessuuf. Eye disease dhukkuba ijaa
allergic inflammation of eye. Yoonii fi ijjitii garmalee inflaame taate sababa alarjiitiif itti fayyadamna. Nephrotic syndrome. Nephrotic syndrome rakkoo kalee. And acute gout arthritis jechuun abnormal accumulation of uric acid in the joint jechuudha. Yoo uric acidiin humna keessatti garmalee walitti qabame gootii dhufa. Gout arthritis yaaniin yeroo san. Isa saniif furmaata jechuudha. Kabiraa immunosuppression. Yooniif immuniitii namaa kana kan buusuu barbaanne. Dawaalee immunosuppressor jedhaniin. In tissue or organ transplantation. Yooniif tishuu bakka biraatiif innee nama kanaaf kenninu taate yookaan immoo orgaanii bakka biraatii transplant yoo goone nama kanaaf akka immuniitiin namticha kanaa orgaanii kana hin balleessineef immunosuppressioniidhaaf itti fayyadamu. Glucocorticoid such dawaalee glucocorticoid jedhaman keessaa kanneen akka beetaa metaasanii 12 mg IM every 24 hours for 2 doses. Dexamethasone 6 mg IM every 12 hours for 4 doses are used in setting of premature labor. Warreen osoo hin gahin ciniinsuun itti haateef to decrease waaga xiqqeessuudhaaf itti fayyadamna dawaalee kana. Warreen osoo yeroon hin gahin ciniinsuun itti haate. Maal irraa xiqqeessuudhaaf tokko incidence of respiratory distress syndrome. Rakkoo garaa keessatti ukkaamamuu ilmuudhaasan gad xiqqeessuudha. Akka ilmoon hin ukkaamamne godhuu taakka. Kabiraa intraventricular hemorrhage. Dhiiguu keessatti ilmoon tun akka hin dhiigne. Intraventricular hemorrhage. Ilmoon suni mataa keessatti ventriculii kan mataa ijoollee keessa jiru. Ventraalii. Inni sun akka hin dhiigne godhu. Kabiraa death in baby delivered prematurely. Ijoollee osoo yeroon hin gahin dhalattee du'a isii xiqqeessuudhaaf isa kanatti fayyadamu. Dawaalee kana lamaan. Precaution. Of eeggannaa dawaalee kana kennuudhaaf godhamuu qabu. Check wait for fluid retention. Fluid retentionii waan qabaachuu danda'aniif ulfaatina isaa yeroo yerootti ilaalaa deemuun barbaachisaa. Test urine for sugar. Shukara fincaan keessatti ilaaluun dirqama. Sababni isaanii faallaa insuliinii waan dalaganiif. Inni biraa follow blood pressure. Blood pressureii through measurement dhiibbaa dhiigaa laalu. And check bone by X-ray for osteoporosis. Rakkoolee lafee keessa jirtullee lafee namtichaallee ilaalaa deemuun barbaachisa X-rayidha. Osteoporosiin dhufuu waan danda'u. Dhukkuba qinxa lafeedhaa sun dhufuu waan danda'u. Dose should be tapered slowly. Doziin isaa soota xiqqoon xiqqeessaa dhiisan malee don't stop abruptly. Akkuma takkatti hin dhaabin dhoorkaadha. Increase dose in surgery or infection. Yeroo rakkoon tun jirtu takka yeroo baqaqfamu takka immoo yeroo infectioniin jiru dooziin isaa dabalamuu qaba. Encourage diet rich in potassium. Nyaata potaasiyeemii baay'ee qabu nyaachuun ni gorfama. Sababni isaa potaasiyeemii qaama keessaa waan gabbuusuufidha waan kun. Protein and adequate calcium. Nyaata pirootiinii hedduu qabu. Kaalshiyeemiidhaas gayaa qabu. Garuu low in sodium chloride. Soodiyemiin gabbuu qaba qaama keessaa. Sababni isaa fluidiidhaa fi watariidhaa fi soodiyem retention waan godhuufidha waan kun. Rule out infection before initiation of treatment. Infectionii adda bahuu qaba. Dawaan kun eegaluun dura. Of eeggannoon godhamuu qabu isa kana. Side effectiin dawaa kana due to prolonged use yeroo hedduu fayyadamuu irraa kan dhufu tokko weight gain and deema. Ulfaatinni dabaluu danda'a. Namtichi ta'uu danda'a. Hypokalemia. Potaasiyeemiin qaama keessaa gabbuu danda'a. Hyperglycemia. Gulukoosiin dhiiga keessatti heddummaatee DM'itti ta'uu danda'a. Osteoporosis.
dhukkubni qinxala feedaa sun itti dhufuu danda'a. Psychiatric disturbance rakkoo sammuudhaa itti dhufuu danda'a namtichatti. Susceptibility to infection like TB immunity suppress waan godhuuf infectioniidhaaf saaxilamuu danda'a namtichi kun. Peptic ulceration garaachaas solloisuu danda'a. Cushing syndrome or Cushing syndrome jechuun mallattoo due to excessive production of hydrocortisone. Hydrocortisone baay'inaan yoo as keessaa maddu taate mallattoo tanaas irra dhufa. Cushing syndrome jaaniin. And retarded growth. Guddinni ni qancara. Yeroo baay'ee dawaa kana fudhatte. Complication with rapid withdrawal. Namni tokko yoo reefuu preparation irratti dafee dadhaabuu qabu jenna. Yoo dadhaabe rakkoon irra dhuftu maali? Rapid withdrawal result in adrenocortical insufficiency. Sababa inni kuni adrenocortical activity kuni depress tahuuf adrenocortical insufficiency namticha kana mudachuu danda'a. Hormooniin kuni hanqina hormoonii kanaa mudachuu danda'a namtichi kun. Osoo inni kun bakkatti hin deebine yoo dafnedha. To depression of adrenocortical activity. Eenyu hin kennamne dawaan kun gonkumaa. Contraindications are contraindicated in patient with namoota rakkoota asii gadii tana qaban hin kennamu. Tokko peptic ulcer disease warreen PUD qaban rakkoo garaachaa. Acute infection like TB warreen TB qaban. Kabira DM warreen DM qabaniif. Psychosis warreen rakkoo sammuu qaban. Psychological disorder. Kabira pregnancy warreen ulfa qabaniif hin kennamu dawaan kun. Inni biraa katti aanu mineralocorticoid. Amma glucose inni mineralotti jira. Mineralocorticoid keessa aldosterone inni jalqaba. It is the main mineralocorticoid of adrenal cortex. Adrenal cortex keessa hamaddu inni kun kalee keessa jiru. Achirraa madda. It increases absorption of sodium at distal tubule. Loop of Henle keessa bakka inni kun itti xuuxamu boomaan kaapsuulii kana waggaa kana bira gakkutti loop of Henle bira dabartee tubulii jira. Distal tubulii irratti soodiyamiin baay'inaan xuuxamee potaashiyamiin akka qaama keessaa bahu taasisa jedha inni kun. They are not widely used in therapeutic. Dawaadhaaf ittiin fayyadamnu. Dawummaadhaaf baay'inaan ittiin fayyadamnu jeessa kana. Inni itti aanu thyroid hormoonii. Hormooniin thyroididha. They are responsible for optimal growth, guddina qaamaati. Development sammuuti. Sammuun dagaaguudhaan. Function and maintenance of all body tissue. Tissuun qaama namaa hundi nagaan akka dalayduuf hormoonii kanaatiitu godha. Inadequate secretion of thyroid hormone. Yoo hormooniin kun sirriitti madduu baate hypothyroidism yoo jiraate result in wanni dhufu maali? Bradycardia. Pulsiin gabbuuti. Poor resistance to cold. Qabbana obsuun danda'u namtichi. Tidhaamota. Mental and physical slowing. Sammuun isaatii fi qaamni isaa suuta deema. Hin guddatu. In children, this can cause mental retardation and dwarfism. Garmalee qacaruu. Garmaleen akka qancaran nama taasisa. Sammuudhaanis akka hin bilchaanne. Kanuma nama guddaati waan ijoollee yaada jechuudha. Sammuun sirriitti hin cimtu. Excess secretion isaa hoo maal fide? Yoonii fi garmalee hamaddu taate hyperthyroidism yoo ta'e cause tachycardia. Pulsiin akka ol kaatu godheeti. Cardiac arrhythmia fide. Rakkoo onneedhaa fideeti. Body wasting qaamni akka huqqatu. Maashaan kun irraa dhumee nervousness namtichi akka of jibbu godha. Tremor akka hollatu. Excess heat production kan occur. Namtichi garmalee hooqa jechuu qaamni isaa garmalee oofu.
Levothyroxine T4 dhaa fi Liothyronine T3 dhaa jira. Levothyroxine is preparation of choice for thyroid replacement. Bakka warreen rakkoo thyroid productionidhaa san qaban bakka buusuudhaaf preparationiin jiru keessa filannoon keenya ka jalqabaa isa kana T4 kana. And the suppression therapy because of its stability waan turuu danda'uuf inni kun waan hin banneef bakka buusuudhaaf isa kanatti fayyadama. Liothyronine T3 kun 3 to 4 times more potent than T4. Humna qaba. Dachaa 3-4 irra caala. It is not recommended. Kanaafuu inni kun hin gorfamu. For routine replacement therapy. Warri rakkoo hormoonii thyroididhaa qabu bakka buusuudhaaf T3 kun hin gorfamu. It is used for short-term suppression of thyroid stimulation hormone. Hormoonii thyroididhaa kana yeroo xiqqoodhaaf dhaabuu yoo barbaanne qofa itti fayyadamna T3. Thyroid stimulating hormonii kana suppress godhuudha. T3 has greater risk of cardiotoxicity. Rakkoo onnee irra fiduu danda'a inni kun. It should be avoided in patients with cardiac disease. Warri rakkoo onnee qabaniif dhorka ittiin kennamu. Anti-thyroid drug okay. Okay. Anti-thyroid drug dawaaleen jedhaman. Dawaalee inhibit function of thyroid gland. Dalagaa xannacha thyroididhaa kana dhorkanii and are used in hyperthyroidism. Yeroo thyroidiin garmalee kamaddu taate warreen inhibit godhu. Anti-thyroid glands include dawaaleen anti-thyroidii jedhaman. Inni tokkoffaa thiourea compound. Thiourea compoundiin propyl thiouracil, metimazole, carbimazole warreen jedhaman. Ionic inhibitoriin warreen ionii dhorku. Potassium percolate, potassium thiocyanate warreen jedhamanii. Iodidiin warreen iodide jedhaman. Ligol iodide fi potassium iodide and radioactive iodide warreen jedhamanii jira. Thiourea compound. This agent is inhibit formation of thyroid hormone. Isaan kun thyroid hormoniin akka hin uumamne dhorkan. By inhibiting oxidation of iodide to iodine. Iodidiin gara iodiniitti peroxidase enzymeedhaatiitu isa kana jijjiira. Isa kana dhorkan adeemsa oxidationii kana. Iodidiin gara iodiniitti kan jijjiiramne dhorkan isaan kun. It block coupling of iodotyrosine to form iodothyronine. Iodothyronine akka hin oomishne block godhan karaa cufan. They are contraindicated in pregnant and lactating women. Dawaaleen kun warreen ulfa qabanii fi warreen hormoo hoosisaniif hin kennaman. Toxicity'n dawaa kanaa drug fever layitaa sababa dawaa kanaatiin dhuftu fida. Skin rash qaamarra waa faffacaasuu danda'a. Screen size, increased size and the vascularity of thyroid gland. Xannacha thyroididhaa kana garmalee guddisuu danda'anii saayizii isaatii fi
vasilii isaatis. And agranulocytosis. Seelii dhiigaa adii kanallee dabaluu danda'a. Toksisiitiin isaa. Ionic inhibitorii warreen jedhaman potassium percolating prevent synthesis of thyroid hormone. Kunis thyroid hormooniin akka hin oomishamne dhorkaa karaa kamiin? Through inhibition of uptake in the concentration of iodide by gland. Iodidiin kuni xannachaan akka duuba deebi'een xuuxamne dhorka. Yeroo xannachaan xuuxame bakka sani concentrate. Kanaafuu akka inni iodidiin kun if duuba deebi'ee akka xannachaan hin xuuxamne dhorka. It has the risk of aplastic anemia. Aplastic anemia fiduu waan danda'uuf. Irreen dhiigaa gosa kanaa fiduu waan danda'uuf. Therefore, no longer used in treatment of hyperthyroidism. Hin fayyadamu. Da'ummaadhaaf. Sababni isaa aplastic anemia fida. Irreen dhiigaa fiduu danda'a. Aplastic anemia jechuun anemia duutuu chronic disease. Sababa dhukkubni yeroo dheeraa irra ture fiduu danda'u. Inni biraa iodideedha. Iodidiin improve manifestation of hyperthyroidism. Mallattoodha tasgabbeessa. Inni kun iodidiin kun. Akkam godhee? By decreasing size and vascularity of gland. Hamma xannacha kanaa fi contentii inni qabu. Vasiilota isa keessa jiru san gad xiqqeessuudhaan mallattoo xiqqeessa. They are required for pre-operative preparation of the patient for partial thyroidectomy. Warreen xannacha thyroidii kanarraa muruu deeman walakkaa takka. Saniif qophii pre-operativeidha. Yookaan isa kana sarjarii godhuu deeman qopheessan keessatti kennamaaf. Iodidiin kun. Iodidiin akti suruu karaa inni keessa dalagu inhibition of protease enzyme. Enzyme protease jedhamu san dhorka. Enzyme protease kun maal gallakkisa? T3 fi T4 kana release godha. Enzyme kun. From thyroglobulin and organification. Orgaanii keessaa fi thyroglobulin jechuun kan masilii keessa jiru. Thyroidii keessaa fi akkasumas orgaanii keessaa T3 fi T4 kun akka gallakkifamuuf enzyme protease jedhamu kun jiraachuu qabu. Iodidiin wanni inni godhu enzyme kana inni biituudha. Enzyme kana inni biituu qaba godhe T3 fi T4 inni gad lakkifamu karaa kanaan hyperthyroidism gad xiqqeessa jechuudha. Inni biraa radioactive iodide. Radioactive iodidiin kun warreen hyperthyroidism it is used orally in hyperthyroidism. Afaaniin fudhatama. As sodium 131 I ka jedhamu jira. Afaaniin kan fudhatamu radioactiveidha. Akka inni godhu it is trapped and concentrated as ordinary iodine. Yeroo afaaniin fudhate carallaa alaatti ifu kana bakka takka wali qaba. Carallaa ifaa kana wali qabee which emit beta rays. Carallaa beta jedhamu. That act on parenchymal cell of gland. Xannacha kana keessatti asirratti kan wali qabamu. Ifaan alaatti ifu kun akka achirra wali qabamu. Ishiisani ajjeesuu deema. Thyroidii humnaa ol guddate san carallaadhaan hoggaa ajjeesuu deeman radioactive iodine kanatti kennaniiti. Hoggaa inni yeroo keessa gad seene carallaa kanatti harkisa. Yeroo ifaa asitti ibsan seelii san dhagee achitti ajjeesa. Ifaa kanaan ajjeesuudhaaf. It is contraindicated in pregnancy and lactation. Warreen ulfa qabanii fi hoosaniif dhorkaadha. It affects the thyroid gland in fetus and infant. Sababni inni kun dhorkaa ta'eef thyroid glandii kan ilmoodha. Fetasii garaa jirtu san akkasumas yoo ta dhalatte lafa jirtu sanillee miidhuu waan danda'uufi waanti takka isa kana fudhattee kaluu isiftu taate infantii irra dhiibbaa fida. Taluu isiftu yoo taate. Ta garaa qabdu yoo taate fetasii irra dhiibbaa fida. Thyroid glandii daa'ima kanaa miidhuu waan danda'uuf. It is important toxicity is hypothyroidism.
Yoo inni kun summaa'e summummaan isa kanaa taayiroidii akka hedduun maddine godha. Haayipootaayirooidizimii keessa galcha. Taayiroid gilaandii kan maddine godha. Inni biraa pirooperaanolooli. Pirooperaanolooliin this is important drug which control peripheral manifestation of hyperthyroidism. Mallattoolee hyperthyroidismii kan fageenya qaamaa irratti qaamota fagoo irra jiraniin mul'attu san to'ata. Akkam fa'aa taakiikaardiyaa fi tirimarii fa'aa hollachuu fa'aa palsiin fa'aan ol ka'uu san to'ata. In addition dabalataan it decrease peripheral conversion of T4 to T3. Fageenya irratti T4 kun gara T3tti kan jijjiiramni dhorka. Sababni isaa T3 kun baay'ee potentii fi toksikiidha ta'a jenna. Kana gad ittisa. Site of action of various drugs that interfere with thyroid hormone bakki isaan irratti dalagan wanamma thyroid glandii. Thyroid glandii kana jalqaba asitti iodiniin transport ta'eeti bakka kana peroxidase jira. Iodiniin gara iodiniitti jijjiirama. San booda thyroglobulin seena. Thyroglobuliniin gara T4 fi T3tti jijjiiramuudhaaf protoolaayisisiin jiraachuu qaba jidduu tana. T4 fi T3 kun peripheral tissue irratti iodopate, ipodatii, beta blocker, corticosteroid, amiadrol dawaaleen sun T4 gara T3tti kan jijjiiramne jidduu tana dhorkan. Beta blocker keessaa kan amma laallee biraas taphatina. Pirooperaanolooliin kun beta blocker xumura irratti T4 gara T3tti kan jijjiiramne dhorkan dhiiga keessatti.